Siyaamti Raayituun. Siyaamti Raayituun, siyaamti cinaaqsan, siyaamti mooyyaaleen, siyaamti baabbileen. Qe'een weeraramnaan, roorroon sitti hammaannaan, daa'imman kikichuun baatee karatti hafnaan, ayyoo fi abboon kee biyyarraa godaannaan, ilmoon ati dhalte bakka seentu dhabnaan, obboleettiin kan kee dirqiin gudeedamnaan. Ati biyyan qabdu biyya maal himatta? Diinni daangaa cabsee maatii kee ajjeefnaan, kaayyoon waaqoo fi taaddee jiraan awwaalamnaan, kaayyoon baqqalaa fi maraaraa qaallitti matti ukkaamamnaan. Siyaamti Raayituun, siyaamti mooyyaaleen, siyaamti cinaaqsan, siyaamti baabbileen. Shira diinni xaxeen weeraramnaan qe'een. Bubbee bona keessaa kan balaadhaan deemtu, tan namaan rifanne, tan deemsa sakaaltu. Mana keenya diiguuf tuulaa nu facaaftee, ilmaan keenya balleessuuf loowwan dheebossitee. Eenyutu jalaa dheessa? Eenyutu jalaa rafaa? Galmaan ga'uuf kaane tarsiimoo hangafaa. Dhiigatu qaama nu dibe, foontu nu gadaammeessa, lafee kennatu cabe sanyii ilmaan bineensaan. Siyaamti Amboon, siyaamti Ginciin, siyaamti Naqqamteen, siyaamti Baalee Roobeen. Yaa obboleewwan keenya kan halaala jirtan, kan roorroon hammaannaan biyyarraa baqattan, yoo dandeettan koottaa nu wajjiin falmadhaa. Yoo dadhabdan ergaa diinagdeen falmadhaa. Yookaan bitaa dawaa obboleewwan keetiif, warra kaayyoof falmeef, isa daangaaf jedhee lubbuu isaa kenneef, isa lammiif jedhee ijji hirriba rafneef, kan humnaan dulloomus onneen isaa dhiqqiftuuf. Abboonis gammadee ayyoon haa ililfattu, daangaanis kabajamee wayyaaneen haa rifattu. Siyaamti Raayituun, siyaamti baabbileen, siyaamti cinaaqsan, siyaamti mooyyaaleen.